Sammaanoo moderator naa Maal? kana yookiin ammoo warra harma guddee joo kana ammoo mute godhe. Sammaanoo. Laafii yaadachiiftii bar. Isaanii barreessu jira naa kana ennaan ni diddee sittiin himere waan Mana kiyya isaan. guutuu mute godhee fixaaree ijoollee tiyya guutuu mute Duuba warree godhaa. dhorkii reekkas taanaan. Boreenyu comment naa barreessa. Arra gisee mute godhe. Mee qoy naatu dhorkaatti itti damaa dhiise. Waan hin taane hin barreessinaa isin obboleen kiyya. Bashannanuu jirra waan ta'eef jecha gammachuun teenya akka hin laaqamneef akka waan babbareedaa isin wajjin Mute hin taphannuuf godhina. Ijoollee miira boreenyu namaa comment naa miira barreessa. Arra namaa gisee mute na jalaa gootan. Nama takka mute hin godhina. Miira namaan tuqinaa please. Miira namaa eeguu baradhaa. Koflaaf dhuftanii, taphaaf dhuftanii, like waan Taphannaa ni qabdan. kofallaa. Gad lakkisaa Wal tuqaa irraanfadhaa. dhiisu. Anni hunda Wal kana zallamuu ishii maa dubbista kana. Maunu amma hundi Kun kana bara jaa maa jetti. Mana guutuu mana mute godha. Hin godhu mute. Tun hundi dalagaa Hin godhu ta'e mute. ta'ee. Guys, Galata. warri na jala jirtan hin barreessina. Waan isin jette kana jettanii hin barreessina. Ara naman zallaminaadhaa please. Enjoy godhuu dhuftanii enjoy godhaa. You are so fat, woman. No, I'm not. Oh. You are very harma gudde. I'm not fat. I'm just not. I think you are very fat. Guys, please. Wal khaatee na Can you gargaar. let me know me? I want to see you, please stand up. Wow. No, I Jirkaana can't. leetira 20 20 gamaaf gamanatti beekaarra raafatte moo? Na sobuuf. Yeah. What is people? Nigeria people is very strong people. Like smart smart. Harma guddatte malee. Hamilee keen tuqu. Yaa. Way urjii Khaddiir bilaashuma si arrabsuu ture yaa urjii ta'e. Harma guddeen sii miti. Canada, I'm fine. Sii miti. Sadiin baay'isa guys. Guys, let's Addunyaa guutuu harma obaaf ta'ee isin jechaa jiran. Nama waliin na dirina nama hamachuun haraama. Hamiin dhorkaadha. Afaan namni hin beekne waan Guys, namaan let's jechuun dhorka. play. If you're not giving me a follow, guys, give me a follow, everybody. Big baby, Yeah. please say Farroke. My gifted is Farroke. 4K. Yeah, Farroke. Yes. She's nice. She's okay. She's nice. Big baby, nice to meet you. Same here. I'll follow you. Kana godha. Harmi akkana jige akkami beeytati? Hidhiin hin beeka. Ka hidhiin ukkana. Ha hidhii fi harmi walitti dhaabbata. Walitti dhaabbataa. Ammaalitti hin beekan. Hidhii fi harma qaxxala Duuba siin jaani sooketa. Hidhii fi walitti dhaabbataa fi walitti hin dhaabbatu maal maalitti hin taate beekan. maaliif jetta duuba? Teeknishaala hidhiitti siin jaani. Haay. Hidhii fi harmi Walitti walitti dhaabbataa yoo dhaabbataa adda duuba. dhaabbataa maaltu hin beekan. Hidhiin akkana Nan harmi gaafatin kamiyyuu hin jira. beeku hin beeku nan gaafatin gaafii kana walitti dhaabbataa adda waan akkana nan hin jinan. Haayee. Haay. Rakkoo jira hayyee bareedduu tana taatee maaliif hin heeruminati? Rakkoo nama rakkoon jirtu qofaatti akkana. Jechuun bareedduudha. Maaliif heerumuu oolte jechuun maaf hin jedhe? Naaf hin dhufne egaa. Rakkina biraa qabda. Dhiiranii Rakkina arrabsitaa ni tokko dubuccaa. hin Duba dubbatu maaliif narra. wanni heeruma si kutu? Duba hoo? Nama bareedaa Dhiiran namni kabajju. marti jaalallee qabdii jaa namni ittiin dhiyaatu. Oo. Sodaatanii lafatti hafte. Ee. Heerumtee baatee jechaa jira comment jalatti. Ni kijiban boo. Ayyuu koo. Ah? Ni kijiban boo. Yaa ona sobin. Dhuga hay zammaan homaafan si soba. Garuu si quddeetiin jira hunda dhuga baatti namni tokko confidence qabdi yoo jira. Haa dhaabbattuun ilaala namni akkana. Mudhii oliin dheeraadha, mudhii gadiin xiqqishoodha jechuu jiran. Waay. Na kijibaan. Akkamitti adda baafannare? Akkanuma nu dhibeer namni amma. Sharaanis sharaa ni qabdi miyyoo sharaa qulleettiif hin jira. Korniisan beeku malee sharaa ni qabdi. Isaan akkamiin beekuu danda'an? Hayya umriitti meeqa? Eh? Umriin tiyya Umriin 20. 20. Hidhiiteeti si dura dhalate. Hidhiin teetoo amma 25. Hidhiin teetoo amma 25. Amma 20. An namni koo akkamitti isaa isaa boqooye? Gubbaa gadi isaa bu'ee gale namni umrii. Hai. Okay. Hidhiin tee qoftiinu amma leelloo amma 30. Ayyaa amma 30. Maa wal sobne? Wal sobuu tanaatu rakkoo fide. Amma laal namni akkam ta'uu qaba beektaa urji. An amma garuu akka nama tokkotti confidence tante jaaladheetiin jira. Itti amanamummaa ni qabda. Confidence ni qabda. Nama hariifa. Kana hunda sii qudheetiin jira. Garuu ni kijibda. Dhiirti immoo kijibuu ni jibbiti. Takkaa kijibeen beeku. Dhalaa Dhiirti? faranjii feetu dhiirti. Dhaga'ilaan. Dhiirti dhiifama ni beekti. Waan feetillee isii ni dhiisti hoggoo gari. Wanni dhiirti dhalaaf hin dhiifne kijiba. Dhugaa keeti. Sanummaa. An abbumti Kijiba? fedha dhiirti. Ganaa sin amantu Kijiburra dhiirti. Taraa ganaa akka sin dhiiratti hin amantu. kijibin. Eewwa. Akka Wallaahi ganaa sin ganaa amanne. kijibee si hojii jiraatu malee sin amanu. Yes. Eewwa. Itti kijibuu maalumaa Dubaati itti kijibuu tana wooma fiduuf fidaamee dhiisi. Lakkii, Ati jaalannaan amma hin dura hin heerumne jaalallee ni qabdaa? Jaalallee duraan nin qabaa garuu amma hin qabu. Isa gaa keedii akkana godhe gaddaafaa baalagee kana. Ustaanii nama duroo ni jina jaalallee wanni jaamu hin jiru shari'aa keessa ni hojjettu jaalalleen wal fuudhuu jira. Jaalallee ture afaan baalagee kana waan biraatiin deeman. Akkanuma wal dhungataa oolan Maali? jaalallee yaani. Haa jaalallee jirtu. barka wal biraati miti. Oo akka waliin agarreedha. Waliin agarra. Oo maalirra wal laltan duuba? Ka waluun agarin. Namni osoo wal Waliin agarra gaa'ee halaala halaalarraa wal Namni osoo waliin agarin yaadaanuu wal dhibee wal lolu yoo wal agare akka hagam takka wal lolate jettu yaaduun nama dhibdi. Bar sanumaaf baqa sanumaaf adda fagaanne. Firraa dhiise. Wa ajaa'iba. Eessa jirta amma biyyaan? Biyyaaf Suudi Arabiyaan jira. Ganti nagaami? Nagaa. Ta heeruma feetu hundi duba Saudi Arabiyaadha. Maaltu jira dhiiroo? Garuu amma biyyatti hin galuu deema. Saniifuu duba akkami si godhan? Hayi namni ajaa'ibuma qaba. Biyya galtu duba akkami? Zamaanoon nama marraa siin jaani isaan nama qubsiisee jaani. Eh? Maaltu naan ga'e duubaan? Biyya keessa ni galta Way yoo duuba galte siif hin maal deemi na gaafattee siif hin deebisee maal? Deema si na shaakaluuf na shaakaluuf deema anumarraa gabbuun si dubbiin qabu lel. Namarraa gabbuun na shaakaluuf. Garuu amma biyyeen dhufuu deema. Achiin dhaabbadhee eegan. Yoom dhufte jeeta keessaan dubbisan yoo rabbi jedhe. Dhiira wanni na seete dhiira zalzallaa. Dhiira akkanumatti dhalaa tana katabaa bultu rabbi laaffiseefi. Dhiira lubbuu yoom dhufta waliin agarru dhiira kolkolee na seete dhiira kolkolee. Anammaa irra booru sii hin beeku amma booru yoo dhuftan sii hin beeku wanta taate. Naan dhuftuu wan. Maali sila? Hi. Hi Nina. Hi, Africa. How are you? How are you my beautiful? Where are you lost? Me. Irraa harki laan jalatti. Aara ni shallamna. Naana hiika jiru. Nama si Ni jibba. shallama. Nama na jibbuu barbaadeetiin dhabne namni na jibbu qaba jiraachuu qaba. Ha. Tokko tokko maal kingi jaadha. Hi. Bagana jibbite wallaahi an follow si godhee waa. Si jibbaa bar. Nama si jaalatu si jibba. Urjiyee obboloo Bagana jibban. Ee jala. obboloo tiyya tokko urjii kingi jaar maal yaada? Usnii tiyya gisee kana jaannatti ustaati. Hi. Laali mee dubbii tana. Dubbii tana laali. Nama Ay meeshiin godha warri mana keetii maaliif meeshiin godha akka nama namni biraa je'ee. Awoo silaa fadiiloon tokko jiraate ni abaara yaa booma ah. Awoo share godhaa fadiiloo irratti share naa godha. Urjii maaliif na ixaaree funtana bas dhugaa kan Wayyee banta. wayyee Urjii maal urjii bu'i. wayyee jira. Bu'i urjii. Awoo mee tuqi. Ati Urjiin tuqin. mootiidha. Thank you my family. Warri na jaalatan I love you. Kana jibbitanillee isinin jaaladha ayyee. Kana Ati jaalatan namni more takka sin more more jibbuu more. ambar gaafa kam akka Urjii qashtii. Wayyee intala baadiyyaa. Haasawaa maal nu dhoorkan Rafu sirni kun? jirtaa? Rafu Qureesh. jira. Haasoo. Intala baadiyyaa maal nu deefne ni haasofna. Ay haasoo jirtan kan garee kun tanaa hafuura fudhadhaa haa jettu. An ammaan dhufe ati eegaree fuutti jirta. Hay maal jechuu mirga kiyya eegaa. Bar walitti dhufteetu maddan dhabne. Nuutu si fadhaa maal dhaba. Ee haasaan keenya isin osoo jirtanii silaa namni na jibbu eessa jira. Inteen chinaan faamilii guutuun qaba. Hiikuun naman fadhu ture. Baadiyyaa fi san booda haasofna yaa naaf. Hiiku Wayyee ambar akkamitti akka heerumte hundi naa galuu dideera. yoomiin heerume mataa dhagaa goote. Dhiifama. Carraa guddaan qaba jechuudha. Ifiifuu viidiyoon tiyya akkanatti dheengadumsi hojii taphadhee astoofirullaa buuca maaliif akka qabattee teessa kaniis hin jiru daanuu kun onlaayinii irraan jira urjiin na ergiteetiin harkee as yaa zamaanoo. Ati maa harka akkas goota? Akka dhaabdeette. Hin jenne an akka zamaanoo. Ay namni qoy harkaan malee Dallaa haasa'uu beeku akkasii namni. jaan. Haya afaanuma nagaatiin haasee qaaxa waraabanii mana kee warri jiru haasoo namatti hin dhiisu wallaahi. Zamme gizee geema taphattu urjumaa wajjin taphadhu. Viidiyoo Urjii keessa tam ilaalee horfoof. Asii urjii kadir. Urjiin tam urjiin arrabboota geema na hojii taphachuu hin dandeessu. Maaliif? Si ajaa'iba. Si ajaa'iba. Warri mana keetii foo zamaanoo akka fooloo na godhan naa hime haa. Wallahi follow si haa godhaniin dhaggeeffadhu hikma. Nama hedduu jira. Amma nama yuutuuba ijoollee yuutuuba dalagattee wallahi mucaa zamaano dabtara dhiyoon tana hunoo yuutuuba dalagadheetiin dabtara bitadhee maarree godhee faamilii kanaan jiraachisu jira nan je gurbaan tokko yoo ati gartee laayifi seenuu baatte anaatu miidhamaa jisii miti please anumaa jechi seeni nama jedhu jira. Oo. Zammee wanti sun feerii Taraa miti. isaanii haaraa bar taraa tiyyaa Zammee tapha geema lama na dhiisee na biraa kute wanni mucaan sun Na sun wajjin jeesun haasa'e feerii micooti. miti. Wallaahi Micoota na wajjin la'aazim. haasa'e sin callaa. Urjii mee Micoota. dhaabbadhu. Galmaan oginaa gansi jaaladhu ni beekta taa'e Nan jaalatin an nama Wallaahi nan billaahi. jaalatin. Waan ati gooteen sii deebise harkaa harka Nan dhiqisee. jaalatin. Harkuma keetiin sii deebiseen. Jalaa Naan deebisee harka Na dhiqe jalaa harka miliqee fit anis deebisi. jalaa hin miliqeerra. Hai. Fit deebisi. Fit deebisi maaliif fit deebisi? Natti hin deebisin harka kiyya naan deebisin. Na Awwa jalaa nama guddaa isin miliqee keessa jalaa hin jiraatis. miliqeen. Waanuma ati gooteen. Na kabajjanii boo. Ayyee akaakiyye. Maal giditaan guddaa jettee na darartaami guddina kiyya arguun fedhaarra.